Allahu akbar. Jazakallahu khairan. Yeroo san waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Hawwii kee Rabbiin sii haa guutu. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Hunda keessanuu Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Hamdiyaa waan ati yaadde Rabbiin sii haa guutu. Jazaa Rabbi isinii haa deebi'u. Allahu akbar. Yeroo san duniyaa fi aakiraa tee keessa Rabbi barakaa sii haa kaa'u. Fayyaa Rabbi sii haa kennu. Dhibeen sin argin. Dhibeen sin argin. Rakkoon biyya ambaatis sin argin. Muraada kee Rabbiin sii haa guutu. Zeyni Allahu akbar muraada kee Rabbiin sii haa guutu. Muraada kan kee Rabbi sii haa guutu. Hajaa tee hunda Rabbiin wali sii haa qabu. Engineer welcome muraada keessan Rabbi haa guutu. Allah ይቀበላችሁ አላህ ይቀበላችሁ። ሙራዳችሁን አላህ ይሙላላችሁ። አላህ ይጠብቃችሁ። ባላችሁበት አላህ ይጠብቃችሁ። ሙዲን አላሁ አክበር ጀዛኩም አላሁ ኸይረን። ሙዲን አላህ በረካ ያርጊ። ረቢ በረካ ሲ haa godhu ሙዲኖ አላሁ አክበር። አምቦ hajaa tee waliin Rabbi sii haa qabu. Haliima muraada kee Rabbi sii haa guutu. Tiitti waan ati yaadde hunda Rabbi sii haa guutu. Jazaakum Allahu khairan. Quraana 20 jette muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Aboo muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Waan hawwitan hunda Rabbiin isinii haa laaffisu. Quraanni illee isinii haa laafu. Baroomsi isinii haa laafu. Caalaa namaa jechuun nama baroomsan nama kaasee. Tole ni laala ulaadii kiyyaa Zed maasha Allah Rabbi jazaa sii haa deebu muraada kee Rabbi sii haa ga'u tokkoo tokkoo keessanii Rabbi isin haa nasiru ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha insha Allah hajaa teessan maraa Rabbi walitti isinii haa qabu yeroo tokko akkaawuntii maxxansaa fi ayyee nulleen baana. Haadha firoo Rabbi isin haa tissu insha Allah. Mashkuula ture saniif isin hin deebisne isinii deebisa insha Allah. Jazaakumullahu khairan. Ulfaadhaa galatoomaa dhiifama. Akka zandooftaniittan hin beekaa dhiifama isin gaafadha xumura irratti. $150. Allahu akbar. Bakkalcha. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Qur'aana 50 of qabe jedha bakkalchi kiyya kunoo dodolaan. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u dodolaa kiyya. Rabbi muraada kee sii haa guutu. Imaanaan Rabbi si haa yaadatu. Duniyaa tantee waan badduu irraa Rabbi si haa qabu. Hawwii kee Rabbi si haa guutu. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Daawud muraada kee Rabbi si haa guutu. Imaanaan Rabbi si haa yaadatu. Tokkoo tokkoo keessanii Rabbi isin haa nassaru hunda keessanuu. Waan hawwitan Rabbiin isin haa guutu. Jaamsi itti deebii maxxansii fi akkaawuntii. Jazaakallah kun akkaawuntii iskiriinshuutii godhaa hundi keessanuu. Dodolaan naa galatoominaa jedhaani. Allahu akbar Qur'aana 100 jetti Yasriba 50 jetti Yasribaan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Shugguxiin Qur'aana 20 jetti hunda keessanuu Rabbi isin haa milkeessu muraada keessan Rabbi haa ga'u waan isin hawwitan Rabbi isinii haa guutu imaana Rabbi isin haa yaadatu Rabbana atinaa fi duniyaa hasana wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adhaaban naar yaa Rabbi. Yaa Rabbi waan nu wallaalle nu beessisi. Biyya teenna yaa Rabbi nagaa nuu godhi. Yaa Rabbi biyya Oromiyaa ta keessatti wal fixaaran tana. Yaa Rabbii kiyya biyya namni keessatti du'aaru tana biyya teenna nagaa yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Rabbi biyyattii Itoophiyaa tana yaa Rabbi nagaa nuu godhi. Biyya namni nagaan bahee nagaan galu yaa Rabbi nuu taasisi. Yaa Rabbi balaa Wallagga jiru, balaa Wollo jiru, balaa Shawaa jiru, balaa Arsii keessi jiru, kutaalee garagaraa keessi jiru, Dabuub jiru. Balaa biyyama kamiitu biyya Amaaraa illee jiru, biyya Tigraay illee jiru. Abbo balaan biyyaan taatu, lolli biyyaan ta'u, dhiigni namaa jiguun biyyaan ta'u. Yaa Rabbi biyya san nagaa nuu godhi. Rabbi biyya teenna san nagaa nuu haa godhu. Yaa Rabbi biyya teenna nagaa nuu godhi. Ijoollee teenna ta mana madaamiititti rakkataattu Rabbi isin haa tissu. Rabbi isin haa tissu. Rabbi isin waliin haa jiraatu. Rabbitti amaanaa isin kennannee Rabbi isin haa tissu. Waan isin hawwitan Rabbi isinii haa guutu. Rabbanaa atinaa fidduniyaa hasana wafil aakiratti hasana waqinaa adaabannaar Rabbanaa aatinaa fidduniyaa hasana wafil aakiratti hasanatan waqinaa adaabannaar Rabbanaa innanaa zalamnaa anfusanaa wa illam taghfir lanaa watarhamnaa lanakuunanna minal khaasiriin Abbo dubbiin ispoonseraa tun dafee isinii haa dhumatu. Rabbiin walitti isin haa qabu. Rabbiin walitti isinii haa qabu. Uduman turre Rabbiin sila attamuma dhumate akkamiin dhumate haa jedhamu. Rabbi isinii haa saffisu. Rabbi walitti isinii haa qabu. Yaa Rabbi walin nuu qabiif. Tanaan nu gammachiisi. Ta biraatiin nu jalaa naasiftee daamattii tana. Yaa Rabbi tanaan nu gammachiisi. Rabbi waliin Rabbi wali qabeefi gammachuu isii Rabbi nu haa dhageessisu. Hunda keessanuu Rabbi isin haa gammachiisu. Waan isin hawwitan Rabbiin isinii haa guutu. Rabbanaa atinaa fidduniyaa hasana wafil aakhirati hasanatan waqinaa azabannaar subhaanaka rabbil izzati ammaa yasifuun wasalaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin. Jazaakumullahu khairan. Ay, galatooma. Ayyee, nagaan naa jedhaa, nagaa oola inshaallah. Salaamu alaikum warahmatullahi isinii bilbila inshaallah. Alaikum salaam. Galatoomaa wallaa warroonni hanga ammaa nu caqasaa turtan ulfaadhaa. Oo dodolaa. Galatoomi qaali namaa ulfaadha. Rabbiin amrii jabaatte hunda nu haa laaffisu inshaallah. Dodolaa galatoomi. Ulfaadhu qaali namaa. Maali hoomuu hin jiru. Ganamaan du'aa'ii fudhanne. Alhamdulillah rabbiin nu haa milkeessu. Firaa'ol hin iyyin. Maa iyyita isaa Firaa'ol? Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Inshaallah makkiya rabbi nu haa laafisu hunda keennafu. Anybody, anybody. Aamin aamin inshaallah inshaallah yoo rabbi jedhe yoo rabbi irraa taate inshaallah rabbi nu haa milkeessu rabbi dhugaa nu haa godhu. Dodola akkamatti nagaa keetii fayyaadha. Aamin aamin warroonni du'aa inaa godhaartan galatooma wallah ulfaadha inshaallah yoo rabbi jedhe yoo rabbi irraa taate. Bakka mata kiyya isinitti haa tolu guyyaa gaarii qabaadhaa isiniin jedha galatoomaa warroonni taap gootanii copy linkis gootanii. Ooroo Arsii inshaallah. Warroonni copy link gootanis warri tap gootanillee galatoomaa ulfaadhaa. In deemna. Eessa deemta? Quraana. Quraana sa'aatiin hin geenne ka? In deemna. Sa'aatiin hin geenne siin jedha. Na hin dhufe. Sa'aatii meeqa asrii deemtaa ber Firaa'ol? In deema. In deema. Ajandaan homoo hin jiru maal taatan ajandaa maaltu jira nagaa ana bira lafti nagaa an ajandaan deema an ajandaan deemu ajandaan uumu. Assalamualaikum. Galatoomaa wallaa warra du'aa inuu insha Allah yoo rabbi jedhe yeroo kalutti hundi keessanii warroonni gammachuu kiyya barbaaddan ni argitanii yoo rabbi irraa taatee. Isiniin jedha guyyaa tarabbii malee ta namaa waan hin taaneef inshaallah. Akkasii isinitti haa toluu guyyaa gaarii qabaadhaa. Guyyaa gaarii qabaadhaa isiniin jedha isin jaaladhaa hunda keessaniiyyuu ulfaadhaa warroonni hanga ammaa na jala turtan hundi keessaniiyyuu naa galatoomaa ulfaadhaa jazaakumullah khairan warroonni tap gootan fayyaa isinii haa kennu nagaarra naa oolaa. Irraa. Maasha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fiikum. Muraada keessan Rabbi haa ga'u. Hajaa teessan Rabbi walitti isinii haa qabu. Jidduudhaan insha Allah gara gaafii kennaa dachaana. Sumee. Salaamu alaikum, Sumayyaa. Waalaikum salaam. Sumayyaa tuffadheera, dhiisaa. Maali tuffatte? Guyyaa hedduu boottee deebitee sirnuma deebitee ijoolleedha taphattuu isa. Maa itti qottista daamatti amma? Abbo Sudeessi tokko si qottisa. Maa? Hin beeku, malaa si jaalatee si dhabin alaata. Maa jechuun? Screenshot godhaa warri niyyattan martuu kun akkaawuntii barraaru kana screenshot godhaa hundi keessanuu. Ayyee, jazakumullahu khairan, barakallahu fiik. Sumayya, salaata fajrii malee salaata kaawwanin salaataa jette. Yaa. Eh? Sagalee kee hin jiru? Rabbiin Quraanaan inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar, salaanni kun badii namarraa dhorka, salaanni kun ayyee hayyee hayyee isinii deebisaati. Keen gobalaa boysi godhanatti kolme. Salaateen beektu yaara tokkollee na bira dhufeeti. Isin sobaatti jedha. Maal abbaa bira jirtaa kan isin sobaatti jettu? Laa, nan sobdu, nan sobdu. Nan sobdu. Ayyee, jazakumullahu khairan. Welcome, engineer. Akkam jirtan? Bargasti hin jiru, direct seen si galcha, direct jira bar. Deem gara seenii wanni kee jechuudha. Liifii kee seen ergadhu. እስማ እናስተምራቸዋለን ቀስ አድርገን፣ በአንድ የምናስተምረው ነገር አይደለም። ጀዛኩሙላህ ኸይር። Ee, jaamsa akkasi barreessee irra deddeebisiiti. Hundi keessanuu screenshot godhaa. Jazakallahu khairan. Wanni dhaamadhu yoo jiraate, Sumayyaa tiyya, gandi duniyaa tunadha, bareedinni isii, jireenyi isii akkaan nutti tola. Walaakin ganda diiggamtu, ganda halaakaati. Ganda guyyaa boruu keessaa kaan yoomiin akka irraa kaanu hin beeknu. Hedduun saahibban keenna, hedduun fira keetii, hedduun fira kiyyaa, hedduun fira haadha firoo ka qabrii aseene hedduu jira. Firoo! Haay! Firoo, kootti jedhaan hime. Kootti. Kootti laa, quraana kootti qara'i, kootti qara'i, aleefa jedhe, kootti. Kootti jedhe. Dide, tole hin jedhu, viidiyoo sodaata. Dhibbi maali inni, dhibbi maali, Hamziyaa? Ayyee, rakkinni hin jiru. Bismillah. Kanaaf maal jechuu barbaade, Sumayyaa tiyya, salaata qadaan godhin. Ati kan namni siin jedhu miti, ati ufiin waa jedhi. Kana maa dhiisi. Namni wama tokko siin godhu. Anillee waa takka si godhee hin danda'u. Minaalbaata abboomaaf siin loladha, hangafoomaaf siin loladha, sheekummaadhaaf siin loladha. Laakiin ka an siin lolu caalaa ka ati ufiin loltu, ka an si himu caalaa ka ati ufitti himtu, ka namni biraa waa siin jedhe caalaa keettu ta'a. Maali jennaan, walaa taziru waaziratun wizra ukhraa. Rabbiin akkana jedhe maamaa kiyya. Ba'aa nama tokkoo tokkoon baadhatu. Abbama santu baadhata malee. Wanni isinitti boonnuuf akkuma Rabbii keessanii waliin dhabne akka jiruun keessanillee toltee akiraan illee isinii toltuuf. Kanaaf wanni isin dhaamadhu yoo jiraate, wanni sitti dhaamu jettee haawwonni teenna dur ibiddi hin dhaamuu jetti dubartii heerumtutti. Dur kibriitiin hin jiru, laayiteeriin hin jiru, ibidda sutoo ibiddaa beektaa, Sumee? Barbadaa ibiddaa kana akka ganamaa hin dhaamne nama godhaa biyyee irra garagalchanii sutanii akkasit dhiisan. Ganama yoo ka'an daarama irraa kaasanii isuma qabsiisan garagalaniiti. Intalti miftuun akkas gooti, ibidda gandaan fudhattu. Hin beekta, biyya keenya barnamni ibidda naa kennaa jedha, gadhii takka qabatanii dhaqanii ibiddi jira, ibidda naa kennaa jedhan. Ibidda saniin fudhatanii deeman. Dibaa jedhanii naannoo gaditti. Aamin. Haati yoo intalatti dhaamtuu wanni an sitti dhaamuu ibiddi hin dhaamuu jedha. Awwannummaan isinii dhaamu isin lachuuyyuu nama 400 na jala jiru illee, warra Sumee jala jirullee, warra haadha firoo jala jirullee dhaamsi adhaamu yoo jiraate maali? Salaatuma Rabbii hin dhiisina. Salaata kanatu badii irraallee nu dhoogga. Salaata kanatu ammallee hoo khayriitti nu deebisa. Namni adada salaatuun. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam balbala keessanirra yoo lagni tokko yaa'aa jiraate jedhan. Yoo laga san guyyatti yeroo shan qaama kee dhiqatte hal yabqaa min daranihi shay? Xurii woyii qaama namaatitti hin hafaaree jedhan. Laa yabqaa abadan. Tokkollee hin hafu. Hal yabqaa min daranihi shay? Waa xurii woyii nama irratti ni hafaaree hin hafu jedhan. Kanaaf maal jechuu barbaadeeti waa qaama namaatitti wanni hafu hin jiru. Namni salaata shanii gaafa salaate maasiyaan wallaadhaan dalanne beekaa dalanne nafsiyaa dadhabnee dalanne hunda isii Rabbiin nurraa buusa. Isinii galaami. Yoo salaata salaatte sirballee ufumaan dhiifta yoo salaata salaatte dogongora kan keelleen sirreeffatta yoo salaata salaatte nuura wotu fuula kanaan siifaa deema sumee tiyya. Kana amaanaa si dhaamadhaa salaatuma hin dhiisin. Wanni si dhaamadhu kana ati wanni na dhaamattu yoo jiraate insha Allah sirraa caqasa. Homaa dhaamadhu hin jiru ani. Jazakallahu khairan. Haadha dhiiraa isinoo? Anillee wallaa wanti dha. Jiruu baabaa keenya umrii nu dheeradha galatoomaa jazaakumullah khairan isin.